aninjiru yagalani aninjiru kukute nanyate tru malanjira yagalani malanjira chachapse nanyate jira aninjiru yagalani aninjiru kukute nanyate tru kuno harki keenya kuno barruun keenya inni wallaa jaba kan guutame saba arjaateen arjaa dhugaa buleen gaafas gaafa barii waaqaan eebbifamne gotaan kabajamne gaafa baane san baay'ees hedduus turre kuno har'a garuu saba hedduu keessaa goota kuma keessaa goota keenya dhabne goota dhiira dhabne kuno goota dhabne shawaa keessaa ammoo dhiira addunyaan kan arge namoota irraa filee kuno dhiira dhabne dhiira sodaan qabne onnee jabaa yeroo jiruusaarraa muloo jiruusaarraa kan sabaaf dhaabbate kan sabaaf jiraate kuno dhiira dhabne dhiira sodaan qabne jireenya isaa guutuu diinaan kan morkate isaan kan qaaneesse soba isaanii maqsee Korasime dhiiraa boroon ilaalee bu'aa jiruusaan kan madaan isaan kan shakaare haceen akkas ture sabaaf qaalii ta'e sabaaf arjoomame jireenya isaa guutuu diinaan kan morkate akkas ture haceen walaloo wareeduun walaloo hawwatuun hunda kan boojee garuu maal gonare hojiisaa hedduurraa daandiisaa fagoorraa akka waliin cituuf daandiitti hambisan durisaan doonii afura moomaa afura dogummaan garuu hunda caalaa dhugaan hedduure haqni dhiireen keenya beetillee wee
Undura kanture adadure kapsu. Berarti kisah berasa cimiso. Dungo kalakasisi kalagaruma. Tansa bukutesa wajud mukama. Dawita rasisu ada sebaganda. Bekasi matuka ada bala. Unjana doru melato bilisma. Irai sabab dami hatalu isma. Sajirta ya keran soko te paloko iya nango nugi jumano imi mango sturi shitatu Hace ilmi nama sanyi nama jaba ira gafarorro gote sabor Ugaadhaaf qabsooftee haqa kee dubbatte yartuun boruun kanaaf simitani namummaa irraa maquun beessa ta'anii afoo dhugaaf duute hiikuuf saba namaa qaalii sabaaf taate haqaaf amanamaa dhiira leenca caalu sodaan kan sin geenye qarree du'aa deemtee diinaaf kan hin teenye biyya abbaa koo jettee lubbuu kee kennite saba qabbaneessuuf kaate ciniinnatte Deebiin kee kanaaree haadha gaafa rakkoo soorgoo nuti ta'e kan kee kuni sookoo jaalala lapheen kee haadhoo caalu araara keessi kee tasallee isa kaalu bara rakkoo sana gaafa isa Somaalee fedhaa kootiif jedhee ofiif kan hin malle haadhon isaa waliin dhimmaan kan dheesse haadhon taaroo waan isaan barachise Silas yartuut gaarii nyaata yartuu si nyaatte kaa gantuun nabaaf kaate sammuun ishee sadaqaa ittiin madhugaa gootota akka keetiif kan akka ilma dhukii bakar waaree fa'iif hina dhugaafachuun waan ati raawwattu gaaffiitti tolchu maaloo jettee dhuftee yeerarii itti maqu saba hidhaa baaste lubbuu kee kennitee fi biyya takkaa dhabde jabaa gaafa rakkoo yaabbattuu farda kuttaa Kutata almadiraa kormonneen sibiilaa ni ta'a seenaan kee seenaa dirmi nyaanne kaguu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne kaguu keenyaa ta'u akka hin irraanfanne akkuma jecha kee tarree gootaa galte ni hirkatte malee jedhamte goota saqatalee hacee anaa nyaatu dacheen biyyaan boo sitti haa salphattu. Atindone
ilmondeessa ati yoomuu jirta gannu keessa ati nduune ati nduune ati ati nduune ati nduune ati ati nduune ati nduutu ati nduutu ati ilmondeessa ati yoomuu jirta gannu keessa. Nahima waeke inchani suwage ya tarukia aje mahulesa daroron sarvine goza kampatiki nahima kabla se nachima nahima kabla se nachima ajeko kalsaumata ajeko urafkanabate ajeko ojiukenite adunya kulate boy oromia dia boy boy osore boy kumatalu kabda inakuponde boy boy Gapako hundesa Narande suko Yako yabesa Imakudakanda Imakanda watu Natabiha jezi Maranganjiratu Nanihima nanihima Abdasena ajima Nanihima nanihima Abdasena ajima Nanihima nanihima Abdasena ajima Nanihima nanihima Abdasena ajima 스미타르 맞아. afur marra jalqabe kan jedhe kana ini bisa punya Tole jiddugala qo'annoo aadaa fi seenaa Looree Tsaggaayee Gabramadiitti dargaggoonni haala kanaan faaruu qindeessanii nu dhiyeessaniiru baay'ee isaan galateeffanna. Dhumarratti kennaa gabaabduu maatii Hacaaluutiif Dr. Taddasaan kan itti nuu kennan waan isaan garee qopheesse Aadde Faantuudhaa fi Abbaani obbo Hundeessaan jiru. Yoo namnis nutti tola waan bareedduu wayii ta'etu fakkaata. Kan yuunivarsiitiin Amboo qopheessedha. Waaw baay'ee bareedduudha. Kana keenyan isaan irratti maxxanfatanii achee bara baraan achirratti argaa waffata bareedaa irratti waan qophaa'edha. Waan hedduu nama mararuudha. Ulfaadhaa bokkaan nutti roobaa jira waan ta'eef sagantaa keenya kanuma irratti xumurra. Achee bara baraan yaadannaa galma geenyaa Haajoosaa mana nagaatti nu gala warri obboleessa keenya qabatanii dhuftan hundumtuu galatamaa jenna. Dungoo keessan karaa irratti hin gatinaa otoo hin dhaamsin hin gatinaa dungoo isin harkaa hin dhumne yookaan dhaamsaatii fudhaa galaa yookaan immoo ibsachaa galaa warri dungoo karaa irratti akka hin ganne warri dungoo qabattan isin hidhaa. Naa xumuri kaa viidiyoo. Naa xumuri. Laayivii kana naa xumuri.
Senem. Maayikii waan keeti. Suma. Sagalee kee ol kaasa. Dungoo ibiddi kan boba'aa jiru yoo akka keessatti qabaattan bakkuma jirtanitti dhaamsaa yookaan immoo iddoo geessanitti dhaamsaati fixaa. Otoo hin dhumin lafa dhiiratina yookaan yoo isin akka jiraatan immoo qabadhaatti deemaatu hogguu dhume gataa. adda addaa siidaan bakka awwaalchasaa akkasumas immoo yuunivarsiitiin ammoo moggaasni isaaf kenne dabalatee sirni marii yuunivarsiitii ammooti taasifame hayyoonnii fi akkasumas immoo ogeeyyiin siyaasaa gurguddoon kan irratti argaman amma galgalaatti kana fakkaatu ture. Egaa toora feesbuukii keenya irratti kallattiidhaan kan nu daawwachaa turtan FIB amboodhaan kan isinii dabarsaa ture kana fakkaata. Mootummaa isaa ammoo karaa TV FIB kan isin biraan geessaa ulfaadhaa galatoomna. Asuma jirtu mana erga salas dargi. Asuma jiru. Apa tu? Duban tu rega. Okay. Agam ti. Agam. Ya, kamu ji. Kumai. Baik. Sari kita. Hari ini cara. Oke, betul. Nama dia tu. Macam mesti main. Jadi BBC kakek pula tak betul. Ini kedua. Wah, ini. Perfect. Hah? She's got it. Kot alto kol kab. All. Xumurrii isinis dhuftanii daawwachuu dandeessu. Kanattaan see sagantaan nuti raawwannu goota keenya lapheettee yaadachaa kaayyoosaa akka bakkaan geenyu irra deebinee waadaa gala. Hojiin jalqabaa koriin kana qindeessan dungoo sagantaa qabsiisutu raawwatama. Warri dungoo qabsiisuudhaaf qopheeffatanii jiran fuulduratti nu dhuftu. Maatii irra jalqabna. Dungoo nu fida. Warri qabsiisan. Dungoo akkuma qabsiisnee jirrutti immoo faaruu qophaa'ee jira. Faaruu sana wajjin hordofna. Dungoo qabsiisuudhaaf warri qabsiisan qabsiisuu barbaadachaa jiru fakkaata. Tole dungoon dura kanaadha warraasaa adeefaantu jalsooti qabsiifamaa jira. Humni keenya iyyuu obbolaan itaansanii qabsiifatanii hiriyoonnis hooggantoonni mootummaa bulchaan godina Shawaa Lixaa obbo Diriirsaan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo obbo Saayiluun akkasumas gaafatamtoonni waajjiroota adda addaa maatiinsaa hiriyoonni staafiin yuunivarsiitii Amboo iddoo kanatti argamaniiru. Guyyaa gaariidhaan goota keenya kana yaadachaa ooleerra. Dungoo kana gaafa qabsiisnu karaa bilisummaa karaa wal qabatanii